qabsoo keessatti baay'ee wareegama guddaa kan nuti kaffalle. Haa ta'u hadha sin kaffalaa jira. Wanti nu jechuu barbaadu waa'ee abaa shaniiti. Abaawoon shaneen nuyi fadha maaliif walitti bu'iinsi barbaachisa? Maal barbaacha? Dhugaatti meeshaan ka hadha dhukaa jiru maa kaleessa dhukaa dhiise? Barituu DVU ta'e ilmoo sadii gizee tokko manaa baasuun baay'ee ulfaata. Ilmaan Oromoo ilmoo sadii man tokko keessaa duuteennaan owwaalaa ture. Haadhaan ilmoo ajjeesanii haadhaan irra taa'eedhaa turan. Gizee sana maal nurraa eegaa meeshaan kun? Nuyiif garuu wanti ani baay'ee rabbiinis galateeffadhu warri itti dadhabe qabsoo kanatti dadhabe wareegama kaffale waliin dhabne ammallee sis ta'e Baqqalee Garbaas ta'e Maraaraas ta'e Leencoos ta'e waliin dhabne ammas. Ana akkuma beekamu waa'ee abaa shanii wagguun dubbadhu ala taa'eet miti keessa taa'eetan. Abaa'oo keessan ture waggaa 27 jechuudha. Garuu asteenyee ilmaan nuti asii kaafnee lolaaf ergine debbelleedhaaf ergine hojii jara ammallee irratti bobbaaniiti kan jarri turan. Bar mirga ofiitiif mirga saba ofii kabachiisuuf baanii. Deebi'anii yoo maaltu jara murtataa ture baraa Eertiraa keessatti nama dhuunfaatiif kennamaa turan. Hunda waa'ee abaa'oo yoo kaanee dubbanne Oromoo diiga malee Oromoon ijaaru. Oromoo diiga malee Oromoon ijaaru. Nuti Oromoon hadha yeroo walitti dhukaasnu bar kan Oromoo diige kan abaa'oo diige Jaalle Daawud Ibsaati malee nama biraa miti. Daawud Ibsaa eessatti diige Oromoo yookaan abaa'oo eessatti diige yoo jettan gizee kottaa galaa jedhanii lammaaniif abiyyi waamicha godhan alagaan shaanxaan fudhan jenne daftee galte keessa jarri immoo namni sadaffaan nuuf dhufuu jedhan hanga sanatti hanga sadaffaan nufutti taa'aa jettee otoo lammaaf abiyyiin hin taane galuu danda'an jiranu namni sadaffaan eessaaf jaraa dhufa jetteetuma hambifti jara bakkeetti hafan. Nullee jechuudha owwaalanii turani sila. Kan isaan si'an tokkotu jira. Gaafa guyyaa Finfinneetti masqala addabaabayitti simannaan godhamu sana as walgayii godina Jimmaa irratti geggeeffamee koree simannaa godinaa keessan ture gaafiin ka'ee ture. Maal jennee Daawudiin maal jennee simannaa kan jedhu ka'ee ture. Sinittan himaa. Maal jenneeti kan nuti simannu? Situ diigee hin ta'uu sin diigaar ta'ennaan kaleessa rakkoo keessa taa'eeyyuu hin diigne hadha sin diigu ijaarsi maal akka taate sinittan himaa. Haa ta'u malee kabaja mootummaa naannoo Oromootiif jecha kabaja uummata Oromootiif asii kaanii Eertiraa deemanii waan fidanii fi nullee kabaja pirezidaantii lammaatiif asii kaanee dhaynaa. Inni lammataa ergaa dabarsine taakkalee uumaatii illee kan jedhudha. Finfinneen kan Oromooti handhuura keenya sodaa tokko malee bulchiidha. Inni sadaffaa immoo barre xiiqii keessa turre gimboo sabaattiin baatee achitti wal simatte ilmaan Oromoo immoo maqaa keenyaan baate ajattus gaaromtus jaruma keenyan qaanessun ofiifis hin qaanofnu jennee dhayin. Inni sadaffaa farfaffaa fincila diddaa gabrummaa xumura fincila diddaa gabrummaatiin booda ummanni Oromoo tokkummaa isaa kan inni itti argisiisudha. Kanaaf nuyiif maal barbaachisaa? Alagaa waggoonni walii galee tokko ta'ee tokkummaa ofii jabeessee
daandii sirriirra walii wajjin deemu walii wajjin mari'atu maaliif lola nuu fidanii dhufanii kaleessa maaf nuun dhukaafne maal jedhishi immoo nama leencoodhaan waliin taane galaasaadhaan waliin taane diimaa nagootiin waliin taane kamaal galchuutiin waliin taane bar kamaal galchuu kamaal galchuu bar kamaal galchuu of qofaaf miti kan inni deeme jeneraalallee of duukaa qaba konoreel of duukaa qaba sana qofaa maqaa waraana wayyaana illee fuudhee dhaqe yookaan maqaa waraana Itoophiyaa illee fuudheeti ba'e miidiyaan addunyaa gaafa san kan inni maqaa abaa'oo dubbate sanaan achittoo sanaan asittoo wanti inni dubbate jira maaf eenyuun taasifne kamaal galchoo itti gaafatamaa nageenya Oromiyaa ta'u maal nama ajaa'ibsiisa kan Itoophiyaa yoo ta'e maal nama gammachiisa malee nama gaddisiisa yoo dhugaatti qabsoo Oromootiif baaniiru ta'an kamaal galchootii silaa baraa Eertiraa keessa ta'aniyyuu dabarsanii kennaniif turan achitti kennuu didanii jennaan baqatee lubbuu isaatii wajjin ba'e bari ODP'n immoo osoo diinni tuffatu ummanni Oromoo osoo inni tuffatu qabsoo kanatti ciniinnattee lammaaf Abiy wareegamni jarri kaffalte bar qeerroon qoftiituu dhibba kaffale maal inni jaarraa lakkoofsuudha malee tuu jarri guduunfuu baatte eenyutu nuu guduunfaa jira bar gemmoo sadiirra teesse biyyi kun alasan gemmoon sadi maal Jawaaraati gama teessee uummata Oromootiin asiin hin bayin abbaan dhimmi Oromiyaa na laallata jette biyya keessas kan jirtu biyyan baas kan jirtu lammaaf Abiyyi jala hiriirii kan jedhee labsesii gurra kiyyaanan dhagaye nuti caarraa biraa hin qabnu lammaaf Abiyyiin jala hiriiruudha jennee sirriitti hiriirre hin lallabne hojjecha keessana ergaa keessana lallabne hin dabarsine abbaan dhimmi Oromiyaa na laallateet dhimmi biyyaa na laallateet lammaaf Abiyyi jala hiriirii jennee hiriirre hadhas akkasi lammaaf Abiyyiin jala hiriirree jirra waan fedhe haa ta'u Oromo lama taatee nutti hin dhufin yaada gaarii yaada biyya bulchuu danda'u yaada biyya mo'achuu danda'u fudhuu nutti kottu kana taanaan si keessummeessin yoo kanan taane hoo maqaa sagal baafachuun kaleessa diina cabsuuf jennaan haa ta'u hadha eenyutu cabaa ishi Jawaar kanaaf Jawaar atillee jechuudha ummanni Oromoo daandii tokkorra akka inni deemu bar Oromoon awwaalama jecha kee keessaa guddaadha jedhee kanan fudhu gaafa ummanni keenya bahaa buqqa'u kun ummata Oromoo keessatti maal fida Jawaar jennaan daran tokkummaa isaa jabeessa jette nan qabadhe kana wanti caalu jiru bar inni lammataa'oo abbaan dhimmi Oromoo na laallata jette lammaaf Abiyyi jala hiriirii nuun jette biyya keessas haa ta'u biyyan baas haa ta'u hariin keenyaayyuu jala hiriirree kana fiduu qabna hin deebi'e abaa'oodha abbaan qabsoo kana miti ODP'dha abbaan qabsoo kana maalitti akkas jette yoo jette maal araa kiiloo ana moosin lole inni Jimmaa daandii Jimmaa cufe male inni Arsii daandii Arsii cufe male inni Wallaggaa akkas Amboo akkas male abbaa isaa iyyee Saamoraa Geetaachoo Asafaa kan dhiiga namaa dhuge eenyutu 4 kiiloo keessaa baase lammaaf Abiyyiidha. Jarri kun irri ballee dhabdee taraa wal eegaa turte bar tokko rafee tokko eegaa ture akkuma keenya rafaniiti miti nuti dhagaa karaatti gangalchinee gallee rafaa turre jarri immoo rafne bar kanaaf yaa ummata Oromoo
qabsoon keeti kan inni jedhameef keeti eeggadhu jechuudha malee keeti akkuma barbaade dhiiti akkuma barbaadetti fincaa'i jedhameeti miti. Kanaaf jarri beektota keenya hammas nuu jiraadhu Jawaar keenya si jaallannaa si kabanya jarallee lammaaf Abiyyiin illee akka ija keenyaatti jaallannaa galatoomii horaa bulaa.